Aloo. Hafarsaa. Hatattamatti bakka jirturraa daddafatti amma taa'u jiraattus kan dhaabbachuu jiraattus hatattamatti bakka anan jiru mana koottu. Tamaam. Feetu abbaa feete fidi abbaa feete fidii koottu akkuma halgadda fidi akkuma halgaddaa duraa fiddetti abbaa feete fidadhu koottu amma sa'a ammaa tana keessatti. Yookaan lubbuu tee feetu taate yookaan nagee feetu taate koottu. Nagee ati koottu nageenyi eessa jiraa miti bakka ati jirtutti nageenyi jira amma koottu hatattamatti bakkaan hin jiru. Mee eena buna eessa jirti? Mee eena buna eessa jirti? Eena buka woote hin beektu ati. Akkamiin godhe? Afaan kee wali qabi. Mee eessa jirti intalti? Eessa keessa? Eessa keessa eena buu? Eessa keessa farsaa natti himi haa eena buu eessa keessa? Itti himi yoo. Eessa keessa natti himi? Ay, na jeessa. Eessiin ajjeesa? Badala isaan hin dhabne siin ajjeesa fuula ilmaan Oromoo kana duratti obboleessa kiyya ajjeesa. Eessa keessa natti himi. Maalirra dhaabbataniiti jarri kun usii ani waa isinii kanneetiin jira. Akkaanii fi isaan isinis qabuu hin dandeenye waan takkaas isin goone. Akkamitti ayinabuun bahuu dandeessi jarri kun akkamitti haala kamitti dhufee ayinabuu fuudhuu danda'ee? Eessa qote hafarsaan? Haa hafarsaani. Ayyoo tiyya Si jala kasaaraa. gabbee bar. Akkam na jala baa eenyu bayi jeen? Ani hin beekne. An jeeni bayi. Ani hin beekne hin jenneeni. Maarra dhaabbatee bahe? Sima sakatta'uu bahe jedhee iyyuu kaane. Amma viidiyoon arkee bar Ati viidiyoo baay'ee- isaan gadhiisaniin arkee. Saa viidiyoo argiteemi? Eetoo obboleettiin tiyya baatee jee caalaan dhiichisu jiru narratti. Akkasitti kaasima sakatta'uu daasila akka jedhu ani an taa'uma jiraan hin baane si jala gabbaye inni. Maalirra dhaabbatee bahaa rabbi sodaadhu maamma taa'ii. Hin jettuun obboleettiin tiyya tun ijoollee geesseetiin as deebi'a amaanaa jabeessaa aynabuu jeetiin isin bira dhiisee deeme. Ani niin beeka jarjara isaatii fi maraatoomina isaa. Uummanni sun akkamitti as harka akkamitti as seenuu danda'anii tanaan na dhibe. Uummanni kaa Yoo inni duraa ulaa banaa hin dhiisin akkamitti seenuu danda'an? Ee kaa duraa uummanni kan namaa mi kan irraa bade. Kaan illee obboleessa obboleettii irraa bade kaan jaartii irraa bade karaa barbaadetu jiranii isaan argitee mi'a sakatta'u jiran duraayyuu karaa barbaadu jiraniiti. Ee Isa akkas gabbaye jala dhufaniiti dhufiiti akkasi wayi Isuma jala deemanii dhufaniitu mana seenan. Isa mee ani bahe an as taa'in je'ee isin amaanaan je'ee isin isin bira dhiise maalirra dhaabbatee inni gabbahuu danda'a bartanaan mataa kana na oowwisu jira. Wayi nama dhagaa asii kun esh jedhee nama hin dhaga'u. Abbo Ati anaa fi isaa obboleessa obsi. keetiin irra beeyta. Niin beeka jerjeroomina isaatii fi maraatoomina isaa niin beeka. Yoo nan hafarsaa ina bu'a asitti hin deebisiisin an kimiyaa miti. Waan hin dalaguu jiraadhu. Mana kanarraa illee nillee hin ba'u nillee hin jijjiirradhu Maal maamilatti. baatoo? Amma Mana bakka akkamii hunda jijjiirra? shapkii itti godheetiin shapkiin addaan waan hogguu namni irra ejjete dha'u jiru taniin dhageewu saniin godhee jira ala kana guutuu amma nillee hin jijjiirradhu karaa tokko hin deemu sodaa namaatii jee. Akkamitti inni gabbaye ani bahe jennaan gabbaye eenyu hojii alaaqaa qabaa tanaan na dhibee. Taana barta nama dhibu jiru. Maalirra dhaabbateetu gabbahe ani gadi hin bahini as ta'a na eegaa jeetiin tabaatu ta'e. Ani ka gabbayiitii isarra illee kan maaltu na dhibe beekta? Nam tokko diina qaba ni beeka ilmoon inni kun bitatti mirgatti mil'atee nama Ilaalaa hin deemu karaa kana waan deema, laalle bakka na diddee. kallattiin. Hai daruurii barjar wajjin harka waliin qaba. Kallattiin fuudhee nutti ol naqee bara. Isa jedhee ulaa jalaa dhadhee isa isa fuuldura jira yoo inni ol seenee himee eessa jedhu. Duuban seene jarri. Inni ol seenuun inni seennaan jarri numa seenee. Jarri oluma seene. Ulaa gad deebisiisuu wayina dhiisan isa olumaan ol seenani. Aadoo ol baheeti fiidiyoo naa mara. Alama irratti ol bahee fiidiyoo naa mara. Yoo nan isarraan dalagin amma haa dhufuu baatu naa isa beeka. Hoggaa isa duba waa isinii kanneetiin jira. Jarri sun waan takka illee isin godhuu hin danda'u isinillee qabuu hin danda'u. Ifumarraa feenaan baqbaq jettanii sodaattan malee wanni takka ta'e isaan fiduu danda'anii jiran. Sah. Laali amma ni viidiyoo hundaa'u. Ni mana kanaa'u maaltuutu isa gabbaasee kasaaraa dila kana guutuu isaan na naqe wallaahi. Tun dubbachuudhaaf beektee baay'ee nama dhibdi dubbii. Ani kallattiidhaan mucaan jara wajjin akka walitti marii qabu maaltu natti mul'ise yoo jette. Inni dhufee hulaa dhadha'ee isa jedhe isa jedhe ana jalaa banee beekadhu hulaa. Ee ati isa itti badi Isa arra irratti balaan badi, feete sila ati ammallee isa fuuldura ati jira. abbaa ilmaanii kanallee Hai. arra silaa balaan si qunnamte Balaan kee mataa isaatirra si qunnamte sababa isaatitti sababa inni balaa inni Yuma deemuunitti. fedhe abbaa fedhe yoo ta'e bar namni yeroo gabbaa argiteemi bitaa fi mirga ofirraa laala. Haga inni asii deemee argitee bakka silaa dhaqu gabba'u laalee. Eessa bakki inni itti deemu eessa Kaameraan moo jara fiduudhaaf mana kanaa gabba'e inni. viidiyoo jaraa laala haa akka waan fideetuma dhufee yuuqa. Yoo inni hin Viidiyoo fidin isaa bara laala. haala inni itti dhufanii na dhibe yoo inni hin fidin bakka tana. Hayi. Waaniin ani godhuu jiraadhu arkuuf ta'a gaafarsaan. Caalaa obboleessi kiyya si fidee si fi ramziinuu akkana dhuftanii waaniin ani isinii dalaguu jiraadhu arkuuf ta'isa tanaa sani jee ol hin baasu. Waa'ee inni isin lameen irra dalaguu jiraadhu. Obboleettii ta'e asii fuuteef na jalaa hin baatu. Karri tokko karri ati na jalaa geessuu dandeessu hin jirtu. Amma isa tafarsatti hin bilbilaa. Kallattii itti bilbilimee haa dhufu. Laa itti. Kijibaan kijiba na dabbaramma eegi. Maaliif kaasuu dhaba telefoona? Waan balleesse beeka. Aloo. Hafarsaa. Hatattamatti bakka jirturraa daddafatti amma taa'u jiraattus ka'i dhaabbachuu jiraattus hatattamatti bakka anan jiru mana koottu. Tamaam. Feetu abbaa feete fidi abbaa feete fidii koottu akkuma halgadda fidi akkuma halgaddaa duraa fiddetti abbaa feete fidadhu koottu amma sa'a ammaa tana keessatti. Yookaan lubbuu tee feetu taate yookaan nagee feetu taate koottu. Nagee ati koottu nageenyi eessa jiraa miti bakka ati jirtutti nageenyi jira amma koottu hatattamatti bakkaan hin jiru. Dhufu baattus ani niin dhufa amma ammaa tana ka'ee. Amma siin eega daqiiqaa muraasa keessatti na bira ga'uun dhabin. Yallaa. Haan aanaa dhufu obsi. Waaniin isa godhu jiraadhu anaatu isa beeka. Mikkinaataa inni isaan kanatti as fide. Mikkinaata waan isa gabbaase rakkina isa bayi jee isa gabbaase saniin isarraa baruu jiraadha. Mee maaltu Muhammad isa baase? Wallahi taajjaba. Dirqama obboleessa kiyya na kasaarsisuu qabaan. Kisaaraa kisaaraa guddoo. Kasaaruun qabaa sababa obboleessa kiyyaatti waaniin baatii meeqa baatii meeqa itti laffa'eetiin itti rakkadhee itti gubachuu jira. Itti arrabanfamee itti jechaa tan hundi itti naan jechaa jirama. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Namni ofii beekuu yookaan immoo waan namni jedhu dhaga'u bareeddu. Halliin isa Deebi'ee immoo isa qollofeetuma kaa'uudha halliin obboleessa kiyyaa wanni takka hin jirtu. Qollofeetiin isa kaaya. gabbayi namni ofirraa La halliin obboleessa kiyyaa qollofeetumaan isa akka inni sossoone godhee qollofee kaaya. Akkuma Maaliif hin jala- qollofee maalirra dhaabbatee gabbahaa? Moo caalaa fi ramzii as fiduudhaaf gabbaye moo ayina lakkaa inni dillee as taa'ee dachii zaamaa godhee loolu sunu akkaataa ayina buutti baasu naa kaxxatu jira. Arkuuf ta'e isaa farsaa waan inni asi godhuu jiraadhu. Obbolummaa teetiif tiyya obboleessa kiyyaa mi ilmoo tiyyaa ta'e anqixaa ta'e giyaa sumaaf hin kennu jiraadha. Akkaataa ati itti fiddee fi ati fiduu dhabdee ati fiduun kee inni fiduun isaa bar Muhammad mirkaniidha. Haye kallattiin Maal irratti mirkaniidha jeesiif hima. Sababa ati baanaan numa bahe hin jenne. Jarri isa ani baanaan isinuma seenan hin turre. Hin turre. Laaleetiin jira daqiiqa hangaan isin biraa bahen beeka. Hangaataa isinitti itti seenanii hunda Sa arkutteen jira. Mee maaltu isa gabbaasee tanaan na dhibee? tana ba. Aboonaa fi isaa obsiisa. Haye si matana. Obboleessummaan akkanaa maali mee? Ajaa'iba bar. Halliin obboleessa kiyyaa sababa san irraa bareetiin isa qollofee kaa'e maamma haa taa'u. Tilmaan tanu. Qoonqoo bakka inni taa'utti Tana malee nyaachisa. halliin hin jiru. Qoonqoo bakka inni taa'utti nyaachisa. Haye nama jechisiise maal ta'e yoo. Caalaa Ramzii Aynabuun isin bira jiraattullee obboleettiin ta'e xabii hin taatu tana beekte. Haasoyin isiin ol baatee si wajjin haasoytu sun haasawa xabii sitti hin fakkaatin obboleettiin ta'e. Ammoo sii fi Ramziin dachii zaamaa gootanii kaanis jaartiin tiyya naa deebite kaanis obboleettiin tiyya naa deebite. Ani ammoo maraattoo ifumarraa alamarraa dhawwaaytu haa ta'u aboonaa fi isini. Yoon ani isinirraa hin dalagin ani kimiyaa miti. Hangaat hangaanii fi rakkinumaa mana kana si fide caala atin. Amma ati abbaa ilmoo tiyyaati sillee hin miidhu jeetiin hanga amma duraa si dhiisuu ture. Eegaanii fi ati xariiqa kanaan dhufu taate naa fi ati wal faamna. Maaliif ilaa amma turaa maaliif dhufuu dhabe ilaa sa'a tana. Rakkoo qaba. inni Hangamitti rakkoo dawwal qaba. hangam dhufee obsisaa. Bani Ilaali mee nurra. gattaa qabtu fuula kee turas. Maali maali naam. Fuula kee arguun danda'u gattaa eessa dura. Mee eena buna isa jirti? Mee eena buna isa jirti? Eena buka woote beektooti. Akkamiin godhe? Afaan kee olii qabi. Mee eessa jirti intalti? Eessa keessa? Eessa keessa eena buu? Eessa keessa farsaa natti himi haa eena buu eessa keessa? Itti miyoo. Eessa keessa natti himi? Ay na jeesu. Ee siin ajjeesa. Badala isaan hin dhabne siin ajjeesa. Fuula ilmaan Oromoo kana duratti obboleessa kiyya ajjeesa. Ay. Eessa keessa? Natti himi eessa keessa? Jaraatu ana sin ajjeesine ati ajjeesuu feetaa? Ee eessa keessa mee eena buu? Eessa keessa maal? Ee eessa keessa? Siitu na qajeelcha. Eenyu si gabbaase alatti? Anuu Ani na baase. gabbaase hin jee alatti? Ani bahe siin jee? Ani suma tanaa. Maalirra dhaabbattee bahuu dandeesse? Ani gabbaase siin jee alatti? No. Atummaanuu mataa. Wanni ati natti himtu guutuun fidee farada. Farada wanni ati natti himtu. Ala deddeemu jiran jalli kuni. Jeetii suma tanaa'u. Haa na eeguu baate isaa. Ilaala jee gabbee. An jee na laali. Jee na laali miti. Naan jetti Maashaallah aleeka. Maashaallah aleeka. Ma arra qiiksi godhee si jeesuun natti waa xiqqashoo Waan dhugaa takkaa jira. feete. Waan takkaa jira bakka kana. Maali? Jarri Natti kun waan duraanu bakka tanaa hin beekan. Ani Maammadii shakkaa jiraan. Ati nam maamma shakkite. Ati namni gabbahee namni gamana ati gamana Ati biraa caalatti galuu fadaa jennaan. Caalaa kana silaan yeroo sana alatti osoo dheenaa ajjeesees. Ati hin tuqin jettee ati na keessa. Durumaan dhaabbadde malee silaa illee anuma ajjeese jechuudha. Silaa akkasii na jala deemanii seenuu. Yaaree xarra silaa si jeese caalaa yaaree garaan na qabbanaawe silaa. Sumaa Arra caalaa silaa caalaan si jeese fi ramdiin garaan na qabbanaawe. Asii fi maammati warri du'ati Garaan na qabbanaawe arra silaa ramdiin si jeese. Mee ati sababni itti jirana qajeelchitee maal caalaatti si deebisaan siin jee. Jaranaa Intala taatu intala taatu kararraa mee sun dhorkite eenyu kana hundaa'u galee itti diyoo siif maammati. Ala gabbaateeti mana kana deemtee na booda baate hafarsaa Ati shakkii irraa qabdaa gurbaa kanaa fi akkaa walitti ijaaru ni beekta. si gaafadha. Siyachaan ta'e malee. Os gaafii takkaan si gaafadha deebisaa quuftu. Ati hoggaa na biratti as deemtu hafarsaa moggaa lameen firraa laaltee namni sinii harkaa gamana laaltee hin siin jee. Ma'a siin jennaan ee laalee wanni takka nan agarree jarri yeroo ati deemu jirtu san wayiif quba qabdaa jirjira malee yeroo san si booda dhufanii akka ati seenteeti jara ulaa dura jirullee dagachiisanii seenan jarri. Ee kan isa jala deemanii dhufanii. Isa jala Jarri kana boodaa ta'e beekee nama seenu hin jiru. Si jala dhufan Si jala bootaa dhufan. kana. Namni nan shakku Uummanni kaamilaa deemu jira. Gurbaan Si jala miskiin kan dhufan. qaqqabatin Anaa miti. Maal haala mana keessa jira maaf si gabbaase alatti. Ati uta caalaa duwwaa. Maaltu si gabbaasee amalatti? Gabbee jira deemtee jiisettee si na jeelchee Afarsaa maaltu si gabbaase ijoollee fudhadheetiin ijoollee tanaan karaarraa meeffadhaa qilleensi akkuma jarri kun nu jala dalagu jiraa jeetiin. Si'echa kan hin gabbee baran si'echa. Annuunnuudha. Isa arra isaan dhooriin ajjeesuu dadhabnaan ati ajjeesuu laata immoo udaan qabdee. Udhaa miqiiqii si godhu jiraadha garaan si qollofee si kaa'u jiraadha bakka tana afarsaa. Ol si ho'i si gaafadha. Ati hayyi'an tatta'a jeetiin isin biraa qote afarsaa kana ijoollee tanaan karaarraa meeffadhee dhufa. Akkas jeen kute maaltu na booda si baase natti himi. Asiyechaan gabbeen siin jee yoo dhoonii akka tasaatti karatti hambisan. Akkamiin na dhawan na dhawuu hin Akkamitti jala danda'an. jiru beeytayyuu. Akkamiin na dhawuu danda'an. Akkamitti akka isii beeyte isii. Nagarree isaan shaarree Maaliif beekan? Jarri naannoo hin beekan. Kaayyatanii deemanii. Hin beekan. Kutanii kaatanii Isii